Akkana jeetan gizee kunoo inni akkana godhee harka je'usaan ufuufeetan akkana kisan girgiddaa malee homtuu na bira hin jiru. Abbaan koo haa rakkatu. Simmeetaawii ta'e ummanni madadee simmeetaawii ta'e bar lubbu. Ummanni gadi balbala gadi gonfate muluu simmeetaawii ta'e. Singiliin guutuun. Singilii maalii jaar dulloomtuu guututu raafuu ta'e sin jaa. Hin jiran bar namni hin jiru bar. Isinii barbaada. Namni faakkatti maalu aslii kun dhaqqabi gaa lubbu. Barbaadaa amma isinii barbaada. Anaa fi ganii namni si gaafate jiraa? Ee. Amma isin eega suuqii barattanii guyyuu na gaafatan garuu keessan qaaman dhufee irratti argamuu barbaada achitti yoo nama naa kennaa jedhu duriyyeen Dubaay na Maal nyaatti. diddee ati? Dhugaa rabbii mubaarak ufee ati maa didda asli dhugaa rabbii maa didda asli ati maa didda Dubaay ufu rabbi. Guyyaa walirratti qabee dhufa. Faasikaa Lubbu adaraa samphaa kan kee ani na gaafataa ture jaarsa wal lolchiisee dheengadda adda baasee gurguradha jedhee walitti kaasee biraa deeme araaraman moo adda bayan? Ish, Isiin kanuma akkasitti argatte. Gagabbataa magaalaa gagabbataa kana qaba akka faasikaa akka haadha faaxee kana namni gaggaafataa qoraan itti fe'uu moo maali? Maal yaa lubbuu koo kan akkasii barbaadu? Dhiironni baay'een akkasii na gaafataa Maal yaa kana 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 liqimsita furdadha aade. Yoo si gaafatan na galmeessi jalumatti na galmeessi. Dawaa yoo akkuma ka rifeensa dheeressu dhabdu kasi gabbisu dhabdu ee sodaadhe barsiisu. Hin dhabu na galmeessi. Gaafa na gaafatan na galmeessi. Galmee keessa si oolcheetu si galmeessee kan jirtu inni sitti hima. Adaraa anumaa fi ganni horroo gisee gaafatan birrii qaban jeen dubrummaa qaban jeen. Anaa fi ganni kan biddeena keenya cufe micaasani bar micaasaa qaasani immoo afaan dhakkaa gagu inni micaashii lixiisan. Gurbaan ayyee Gisee sammaa nun garafini ati. Uma nama garaftaa gisee sammaa nun garafini. Waan hin wallaalee bar. Bakka isatti garaa na nyaatte bakka isatti na harkaa baate na galaafatte bakka sanitti. Mucaan sirriitti wal hin beeknu na dheessa bar mucaan sun. Waaw shilixixii dhagaa. Shilixixiin maal Nama yoo waan isaa itti dhiyaattee beektee badaaf gaarii ta'uu beekte irraa nama dhoogisa malee fagootti nama hin beekne mootu. Irraan beekamu gaa lubbuu. Hattuu amma irraa beektaati. Seenaa silkii kiyya fidi dawwalaarani. Amma garam dachee jarri sun lubbu. Hin jiran hin jiran. Hin ciciisuti. Ee ciciisaadha. Namni si haa tolu abbaa koo. Ciciisaa jiran. Maa nagaatti sii dhaamaa? Maakidhaan akka jettuuni maalii barreessa fi barnaa deebisuu didde maal ija maal qabdii namaa deebifti amma misejjara isiti utuu ijaanuu bira ufte maakii isin agartu amma. Baqa Ayi. siin ga'ee. Amma bilbila kiyyaaf kaadha seena tuun kaaftu. Yeroo bilbila kaasan Kee kaasuu baannan immaa dhugaa rabbii mishkila. Kee kaasuu qabdi dhugaa rabbii. Kee moo? Yaa rabbi ana karaa asliitiin na yaa rabbi rabbii kee kan karaa biraatiin dhufte cufii kan karaa asliitiin dhufe na qabi yaa rabbi na qabi dhukkubni karaa dhukkubni dhukkubni karaa asliitiin dhufte na qabi na qabi dhukkubni illee karaa asliitiin oofee na qabi nama hin jaaladha oromoo du'aa naa godha dhukkubni hamaa wayiitillee karaa asliitiin hoo na qabi das na je'ama yaa rabbi cinaachi na ciisa yaa rabbi dhukkubumti illee karaa asliitiin na dhufee naa qabu yaa biyya karaa doktoraatiin na biyya na du'aa naa godha dhukkubni hamaan illee karaa asliitiin naa qabu irsi hamaan karaa asliitiin aslii koo yaa rabbi garaa na laaffise gaa gurraacha garaa garbaa sitti bilbiltiti sheexantitti ani amma wanti ani du'aayii godhu safuu abbaa koo tish tish safuu. Tiji. Tiji mu inni heerumte silati maa inni kabarri si biraa babbanu. Tiji. Oo lubbuu. Inni heerumte maali kabarri si biraa babbanu. Micayoo wayiiti dhugaa rabbii anaa maal heeruma maaltu na fuudhaa nama fuudhaa warri Dubaay. Laa dhiis tiji waliin qorru. Dhugaa rabbii kunoo kunoo laa deema achi deema. Laanna laalaa niilish lalaan. Kunoo laali ani si dhoksaa lubbuu laali kunoo haa. Si dhoksaa lubbuu ani laali kunoo haa haa. Arge arge. Paantii si agartee isillee arguu baatte paantii si agartee. Paantii arge. Maari aree ani ani si sobaa lubbuu ani si sobu bara. Achi keessa Paantii jiru. paantii laafamaan bitanii re'ee muraa kun surree keessan kan mul'ate daabboo muruu. Dubaay akkuma kana lubbu Dubaay nama fuutu bar lubbu birrii kiisii keessaa si fuuti malee. Ilaal isiin kunoo akka kunoo dullacha saree kunoo gadi dullacha saree. Leenca dullachaa fi saree dullacha agartee irti Dubaay. Kalaas si fuudhu yeellam. Kalaas dandeessee akki si fuutu dhiisiti dubrummaa sirraa fudhattu irti Dubaay dandeettii akkasiitu hin qabdu. Isiin dandeettiin isii waa guuro birrii. Meeshaa guuruu malee birrii guuruu malee ijoollee birrii hatuu malee qalbii nama hatuu malee sanyii ilma si fuudhu akkanallee miti. Mee Dubaay keessatti Imaaraatii keessatti dhiiruma takka dubartii akka maakii kanatti surprise warra Kaayiroo kanatti godhe agartee beektaa ijuma kee kana. Dhufee barri kan itti kaaka'e. Beektaa mee agartee kan surprise godhe akkasitti agartee beektaa arguma miidiyaa kanarratti. Bakka san hin geenne kaa. Dhiirti Dubaay yoo fuudha sargillee godhatte kan biyyatti jaalattee wal fiddee asitti sobdee sargii godhatti. Asitti wal fuutu bar. Okay. Achitti wal fuutee qophooftee wal guurtee uftee asitti sargii godhatti. Malee asitti wal jaalattee asitti kan sargii godhatte takka hin jirtu. Takka micaan qal'aan tokko hin jiru. Walaa muslim walaa kiristaana. Soba yoo jedhan soba ayyaas jalatti. Dhugaa yoo jedhan dhugaa jedhan. Mee amma addaan baaftan. Takkittiin Imaaraatii keessatti dubartiin takka sargii qabdi kan jedhan achitti biyyatti fixattee wal guurtee dhuftee asitti immoo deebitee wal fuuti. Muudii qabatti. Erbeeraaf. Nurratti muudii qabatti kun akka waan tukkusii wayii taate waa guurrachuuf taate ta'e waan maal isiin taatuuf hin beeku ani. Kafana aftee kun akkatti geelloo. Jaartii dulloomtee manatti quufe akkamitti birrii baasee sargii qoraa fedhe dhiira kan. Oo maal sargiin birriin kan Oromooti kan isaatiin maal baasa dirhama takka hin baasu bara. Edaa walitti aggaacaaniiti. Ahaa walitti aggaaca'uu baannaan block godhan. Qalladdaa. Dubartii Dubaay kana malee maaltu yoomse? Sargii Aggacaate. Ati bar asliin bar Itoophiyaadhaa gara Kaayiroo fida birdilibsii. Isinii galee this is minus mock. 100% falan. Itoophiyaadhaa birdilibsii gara Kaayiroo fida laal aslii. Isinii galee gabbara. Kana laal korma jenneen teenya hoo Itoophiyaadhaa dubartii fiddeen Imaaraata keessatti sargii gooti. Ganaa nurratti waci biyya ombaa keessatti. Asliin immoo maal godhaa? Itoophiyaadhaa birdilibsii 8 ajajeen as fida gara Kaayiroo. This is jagna. Jagna jechuun kana gaa. Jagna haati deesse. Yaa Rabbi dingilii qabee eegan hoggaamee itti qabsaa beektu maakiin akkanaa hin garafa maakii. Galata warri maakii jechuudha silaal akka maalitti silaaluu qabaa akka dhugaa rabbii bakka isaa eega silaaluu qaban. Kabachiiftee dhugaa maakiin oduu si bira jiraachuu baatte asli qalbii malee dhugaa rabbi maakiin oduu maqaa keetiin kaayiroo keessa taa'uu osoo baatte qaata kuffisanii qaata baxabaxan. Ani amma oduu si bira jiraadhe qaatan guddadha. Wannan Dubaay keessa taa'utti narraa funaananii follow koo kuffisanii na jilbeeffachiisanii narraa funaananii maqaa na balleessanii micayyoo duraan akka malitti wal jaalannu ganni illee walitti nu buusanii nu baxabbaxanii dhuufuu malee hin jiru gaa safara kana sii galee. Kanaaf namni confidence qabu tokko harka gaafa buutee harkaan baatu jabaattee xankar jettee gorsa isaatiin sodaa isaatiin cimta. Si galee maakii garuu laali nama meeqatti itti duula. Ana amma Oromoo bichaatu na kalakkala malee namni biraa namni natti